kudha shan gootota wareegamtoota Oromooti. Eebsa Abaa'oo Eebla 11 bara 2022. Biyyoonnii fi saboonni addunyaa kana irra jiran gootota seenaa biyyaa fi saba isaaniif waan jajjabduu hojjetan qabu. Gootonni biyya isaaniif wareegama qaamaa qalbii baasuun qabeenyaan humnaa beekumsaa fi lubbuu takkatti jijjiirama hin qabne baasuun dhiigaa fi lafee isaanii bilisummaa sabaa walabummaa fi birmadummaa daangaa biyya isaanii eeguun kabajaa bara baraan saba isaaniif gonfuudha. Kanaafis goonni isinii wabii sabaa fi gaachana biyyaati jechuun kabajaa fi ulfina isaaf malu kennuufin bara baraan haa yaadannu. Guyyoota yaadannoo kanas guyyaa goototaa jechuun yaamu. Seenaa uummata keenyaa keessatti akkuma biyya lafaa kamiittuu uummanni Oromoos erga sirnoota cunqursaa fi hacuuccaa lufaa jalatti kufee kaasee gootota ilmaan isaa cunqursaa alagaa saba isaa irraa kaasuun bilisummaa sabaa walabummaa biyyaa mirga abbaa biyyummaa fi haqa uummata isaaf qabsaa'aa tureen dirree qabsootti manneen hidhaa sirnoota cunqurfamtootaa fi mana jireenyaa isaanii keessatti kumii kitiliin wareegamanii qaba. Sirnoota haasotaa dhufan darbaa irraa kaasee hanga har'aa Oromoon goota ilmaan isaa bilisummaa fi walabummaaf aarsaa ta'an kufaatii kitila dhabe. Gootni ilmaan Oromoo yeroo hidhannoo sammuu fi mul'iin qixxaataa ta'e hin qabaatin sanaatiif roorroon alagaa of irraa qolachuuf kabaja sabaa fi biyya isaanii eegsisuuf jecha naannoo isaaniitti wareegama ulfaataa baasuun gootummaan wareegamaniiru. Akka fakkeenyaatti wareegama ilmaan warqituu Walloo irratti baasan, sochii qonnaan bultoota Baddaa Baalee, sochii waldaa Maccaaf Tuulamaa kaasuun ni danda'ama. Sochii bilisummaa fi walabummaaf gaggeeffamaa ture keessaa erga addi bilisummaa Oromoo dhalatee asis gootonni hedduun dhaaba kanaa jalatti hiriiruun falmaa hadhaawaa gaggeessaa wareegaman hedduudha. Ammas wareegama jiru. Jaallan bara 1980 shiftaa Sumaaleen Shiningatti dhuman jaallan dirree dhiyaatti bara 1981 summii diinan dhumanii hayyuu duree Abaa'oo har'aa keessa hafe. Fincila diddaa gabrummaa fi fincila xumura gabrummaa irratti qarree fi qeerroon Oromiyaa julmaan wareegama dabalate uummata nagaa yeroo dhiyoo mana waliin gubamanii fi manneen hidhaa garaagaraa keessaa baasuun ajjeesan kaasuun ni danda'ama. Addi bilisummaa Oromoo yookaan ABO'n guyyoota wareegamtoota gootota Oromoo akka yaadatamuuf yeroo labsutti ilmaan Oromoo bilisummaa walabummaa dimokiraasii fi haqa uummata Oromoo ofii uummataaf osoo qabsaawanii dirree fi iddoo hedduutti diinan aarsaa ta'anii fi manneen hidhaa keessatti hiraarsaa diinan lubbuu dhaban yaadachuudha. Uummanni Oromoo wareegama goototaatiin ilmaan isaa bilisummaa baasan akka sabaatti beekee fi ulfina malu kennee fi bara baraan akka yaadatuuf ta'edha. Akka kanaan guyyaa yaadannoo gootota wareegamtoota Oromoo yaadachuun jalqabamee bara 1980 baatii ebalaa wareegaman sababachuun gaagaa'oo akka yaadatamu koree giddu galeessaa yeroo sanaa bara 1984 murtaa'e. Bara 1985 irraa kabajuun eegalame. Guyyaa gootota Oromoo bara kanaa yookaan bara 2022 kan kabajamu ganna 37ffaadha. Yeroo sana irraa eegalee guyyaa Eebla 15 guyyaa gootota Oromoo ta'uudhaan bara baraan miseensota deeggartoota dhaabaa fi uummata Oromoo bal'aa keessa jiru dabalatee firoottan qabsoo keenyaan yaadatamee fi kabajamee guyyaa yaadannoo biyyaalessaa yookaan naashinaalitii deey itti fudhatamee yaadatamaadha. Eebli 15 akka guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo ta'uu kan filatame sababa gahaa qaba. Innis Eebli 15 bara 1980tti gootonni ilmaan Oromoo kanneen adda bilisummaa Oromoo bu'uuressuu fi hoogganu akkasumas dirree qabsoo hidhannoo saaquu fi
waraana bilisummaa Oromoo gadi dhaabuu keessatti qooda olaanaa qabaachaa turan hayyuu duree fi itti aanaa hayyuu duree dabalatee fi qondaalonni waraanaa fi dabballoonni gameeyyiin kana keessatti argaman kudhan dirqama qabsoo olaanaadha. Osoo amna irra jiran bakkaa fi yeroo tokkichatti Oromoof jennee tokko taanee baane. Maqaa amantaan gargar hin baanu jechuun seenaa ifaa fi mul'ataa hojjetanii sheeftaa Sumaaleen iddoo Shiningaa jedhamutti bal'oo tokkotti wareegaman. Guyyaa yaadannoo kun akkanaan eegalame. Guyyaa kana yeroo kabajnu ilmaan Oromoo bilisummaa saba isaaniif wareegaman hundaa yaadachaa irbuu keenya guyyaa itti haaromfannuudha. Bara kana guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo Ebla 15 bara 2022 yoggaa kabajnu haala qabsoo bilisummaa Oromoo kan gootonni keenya itti wareegaman asiin gahanii fi har'as itti wareegamaa jiran wal qabsiisnu ta'a. Akka kanaan addi bilisummaa Oromoo yookaan ABO'n bu'uureffamuu isaa irraa eegalee hanga har'aatti kan qabsaawaa turee fi jiru. Gaaffii hundee yookaan bu'uuraa uummata Oromoo deebisuun Oromoo akka sabaattii fi sabaaf sablammoota Oromiyaa keessaa lammiilee Oromiyaa waliin ta'uun bilisummaa isaa gonfachuun mirga abbaa biyyummaa isaa kabachiisuun nagaa fi tasgabbiin qe'ee isaa irratti abbaa ta'ee ollaa isaa waliin nagaa fi jaalala qabaatu irratti hojjechaa akka jiraatuufi qabsoo hadhooftuu fi wareegama ulfaataa qaamaa qalbiin uummanni keenya baaseen jijjiiramtu dhuunfaan uummata keenya keessatti qabsoo karaa nagaa gaggeessuuf bara 2018 biyyattii galus haalli waliigaltee ABO fi EPRDF murna mootummaa biyya bulchaa jiruun takkalamuun danqaa fi danqaraan nuti ta'ee akka barbaannetti uummata keenya keessa sochoone hojii siyaasaa hojjechuun hafee deeggartoota miseensota qondaalotaa fi hooggantoota ABO hanga mataa dhaabaa hayduree ABO'tti ejjennoo siyaasa isaanii qofaan sochii dhoowwan korkodanii hidhanii bira taa'u. Addi bilisummaa Oromoo yookaan ABO'n boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaatti galmaa'ee waraqaa seeraa argatee akka jarmiyaa siyaasaa karaa nagaan qabsaa'u tokko mirga bilisaan biyyattii keessa socho'u osoo qabuu murni biyya bulchuu bu'uura heera biyyattii diiguun jarmaa keenya irratti duula gaggeesseera. Uummanni keenya kana hubachuun guyyaa yakka namoomaa hojjetamaa jiru hubachuun dhaaba isaaf tika gochaa qabsoo finiinsuun bilisummaa isaaf of ijaaree falmachuu itti fufee jira. Yaadannoo guyyaa gootota wareegama Oromoo yeroo yaadannu kanatti waajjira mataa keenyaa yookaan waajjira ABO humnaan irraa dhoowwamne keessatti ifatti uummata keenya waliin kabajachuu dadhabnus uummanni keenya mana isaa fi iddoo isaaf aanjootti keessatti tuutaan gootota isaa bilisummaaf wareegaman akka yaadatu dhaamna. Kanuma waliin jaallan keenya manneen hidhaa biyyaa garagaraa keessatti korkodomanii hidhaman haala ulfaataa fi rakkisaa keessatti guyyaa kanaan baga geessan baga walumaan geenye jechuu barbaanna. Maayii irratti uummanni keenya keessaa fi alaa jirtu qabsoo bilisummaa Oromoo goonni wareegamtoonni Oromoo ofii aarsaa ta'uun imaanaa sitti kennan galii ga'oof. Qooda qabsoo gosa kamiituu siirraa eeggamu ba'achuun wareegama jaallanii fi ilmaan Oromoo kumi kitille itti wareegaman yeroo xumura itti gootu amma dhaamsa maayiiti. Gootni wareegamtoonni Oromoo bara baraan ni yaadatamu, ni faarfamu. Injifannoo uummata bal'aaf adda bilisummaa Oromoo ABO Ebla 11 bara 2022 Finfinnee.